والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شروط إعراب الأسماء الخمسة، ulaagaalee i'raaba asmaa'ul khamsaa, asmaa'ul khamsaa san tahuuf ulaagaatiitu jira jechuudha. Maali ulaagaaleen jirtu tun? Inshaallah takka lama jennee akkasitti hanga ulaagaa jahaa takka lafa kaa'ee jira sheeytichini. Awwalan, tokkoffaa, an takuuna mufradatan, isin maan sunuu qeenxee ta'u, mufradaa ta'uudha jechuudha. Gayra musannaatiin walaa majmuuca, musannaa ta'uu dhabu, ammaasis daneeffamtu majmuuca ta'uu dhabu. Yoo fa'in sunniyat jechuun yoo tasniyaa godhamte, oo jumicat jechuun yoo jammii godhamte, ucribat i'raabal musannaa, i'raab musannaa san i'raaba godhamte, i'raaba asmaa'ul khamsaatii miti jechuudha. Asmaa'ul khamsaan silaayis raffiin isaa waaw, nasbiin isaa alifatti, jarriin isaa yaa akkas jennee turree miti. Gaafa immoo musannaa taate musannumaat malee gara sittichi hin deebitu. Gaafa jammii taates jammuma san i'raaba godhamti malee asmaa'ul khamsatti gamana hin deebitu. Nahu jaa'a akhawaaka akka jechuuti laamma. Jaa'a dhufan, akhawaaka obboleeyyan kee lamaan. Dhimma ka akhawaan kuni musannaadha jechuun lamaani. Akhawaani musannaadha, marfuu'i laamma, faa'ila waan ta'eef jaa'a fi'il maadiinidha miti. Akhawaan faa'ilu marfuu walaamatu rafiil alifu jenna. Maaliif jennaan musannaadha ka. Musannaan rafiin isaa alifattiidhaani, nasbii fi jarriin ammoo yaattiidhaani jechuudha. Akhawaan mudaaf ta'e kaafattiin mudaafilee ta'a. Wara'eeytu akhawayka walaan nasbiidha amma. Obboleeyyan kee lamaaniin arkee, wamarartu bi akhawayka obboleeyyan kee lamaan biraan dabre kadhatte. Wajaa'a ikhwatuka amma kun laal jamu taksiir. Ikhwatu ta'e laamma akkasii miti. Ikhwatuka obboleeyyan keetiitu dhufe, obboleeyyan kee ka dhiiraa sun jechuudha. Wara'eeytu ikhwataka kun amma harakaa zaa'idaadha. Wamarartu bi ikhwatika akkana jedhama. Saniifumma mufradaa ta'u sharxiin asmaa'ul khamsaan asmaa'ul khamsaa taatee saniin iraaba godhamtuun wanni suni mufrada ta'uu qabdi jechaadha. Egaa duraanuu maal jenne laa? Abuuka, akuuka, hamuuki, fuuka, zuu maalin jennee turre laamma. Saniifuu jarri kun akkuma jiru kana yoo ta'e malee mufrada amma kun hundi isaaniitu akkana yoo ta'e malee musannaa taanaan, jammii jamu taksiir faa jammii godhamnaan, iraaba asmaa'ul khamsaa sanii miti jechuudha isiin iraaba godhamtu. Saaniyan lammaffaan ammaasiis an takuuna jechuun ta'uudha. Mukabbaratan guddifamtuu ta'u, mukabbara. Mukabbaratan jechuun guddifamtuu. Akkas jechuun gayra musakkaratin jechuun ta tasghiiran godhamin. Tasghiira jechuun amma tasghiira godhuuf maquma jiru kana dabsina jechuudha. Fakkeenyaaf amma rajul yoo ta'e rujeeyli, gulaam yoo ta'e gulayyim, mucattii jechuudha. Wanni sun egaa xiqqeessuu garsiisa jechuudha. Xiqqeessu naamal gulayyimu jedhan bara ergamaanu sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbaas baananii mucattiin ni raftee jedhan. Rujeeyli jechuun ammaasiis dhiira xiqqaa tokko jechuudha. Akkasii miti? Amma saniifuu jarri kuni maal ta'uu qaba? Mukabbaraa ta'uu qaba jechuudha. Haa ubayyi faa ta'uu dhabuudha laamma. Ukayyi faa akkasitti hoggaa taskiira godhame maal taati jechuudha. Fa'in suqirati yoo taskiira godhamte ucuribat. Baabni taskiiraatis beekama nahwii keessatti. Maqaa akkamitti akka taskiira godhamu inshaallah ni baranna. Kun amma isiniif waan haarawaa ta'uu danda'a. Ucuribat jechuun iraaba godhamti bil harakaati zaahira. Harakuma zaahiraa taateen iraaba godhamti. Naaw haadha ukayyuka laa kunu. Obboleessa kee xiqqaadha jechuudha. Tasgiira jedhaniin kana. Xiqqeessuu jechuudha. Haadha ukayyuka obboleessa kee xiqqaadha kun. Wara'eeytu ukayyaka obboleessa kee xiqqaan arge. Wamarartu bi ukayyika. Obboleessa kee xiqqaadhaan karatti bira dabre jechuudha. Amma saniifuu tasgiira gaafa godhamte harakaa zaahiraan iraaba godhamti laamu. Bakka mukabbaraa ta'uudha jechuudha. Saalisan sadaffaan ammaas an takuuna mudaafatan. Idaafaa godhamuu qabdi maasiis. Amma mudaafileen yoo bira jiraate malee hin ta'u jechuudha wayitti idaafaa godhamu. Akkuma amma gara abuuka abbaa kee jennee lama kaafattiitti idaafaa goone. Akuuka jenneeti kaafattiitti idaafaa goone jechuudha. Dhuu maaliin jennee maaliin sanitti idaafaa goone maasiis. Ankaana dhaa maaliin wabaniina jedhe rabbiinu. Ankaana jechuun ta'u taanaani Waliid ibn Mughiiraadhaa sun jechuudha. Namtichi sun zaa maaliin abbaa qabeenyaatiif wabaniina ilmaan dhiiraa nama qabu taanaani hoggaa quraanni keenya irra qaraamte ma asaaxiilul awwaliina je'ee miti jedhe bar rabbiin ulaama. Zaa maaliniin sun amma asmaa'ul khamsaadha. Maalinitti idaafaa godhamtee jirti. Mudaafaa ta'u fa'in kaanat gayra mudaafatin yoo idaafaan godhamin ammoo ucribat bila rakaati zaayira. Harakaa waahiraan i'raaba godhamti. Nahu jaa'a akhun nula amma. Fa'in kaana lahu akhun ja'amma rabbii nula. Walahu akhun oo ukhtun faa jaamiti wara'eeytu akhan idaafaan qabu laarraan tan. Gaafa kanatti idaafaan sun irraa baate maal taati jechuu harakaa zaahira. Wamarartu bi akhin ونحو قوله تعالى كيش ربي قلت مس ونحو قوله تعالى وله أخ أو أخت haala isaa jiruun akhuun jechuun obboleessi oo ukhtu yookiin obboleettiin jedhira rabbiin bakka kalaalaa dubbatetti jechuudha. Wa'in kaana rajulu yuurasu kalaalatan walahu akhun oo ukhtun jedhe idaafaan qabdu lama gaafa sana. Kanaafuu harakaa zaayiraadhaan alamarra fidammaa zaayiraa jenna jechuudha. Raabi'an arfaffaani an takuuna idaafatu ammaas idaafummaan sunuu ta'u lighayri yaa'il mutakallim tayaattii mutakallimin ta'initti ta'u. Yaattii mutakallim idaafaa biraa rakkina hin qabu. Damiirota adda addaattis yoo idaafaa godhame jechuudha. Rakkina hin qabu garuu immoo hoo idaafaan isii tayaattii mutakallimiin ta'initti ta'uu qabdi jechaadha. Fa'in udiifat ilaa yaa'il mutakallimii gara yaattii mutakallim yoo idaafaa godhamte ucribat biharakatin muqaddara. Harakaa qaddaramtuu taateen iraaba godhamte jechaadha. Alaa maa qabla yaa'il mutakallim yaattii mutakallimiin dura waan jiru irratti jechuudha. Yaattiin mutakallim tuni wanni isiin duraa kasraa ta'uu barbaadde. Harakaa munaasabaati jenna ogeessa. Harakaa yaattii wajji wal simtu santu harakaa irra mul'achuu dhoorkee jenna jechuudha. Ucribat kun olaa biharakatin muqaddaratin alaa maa qabla yaa'il mutakallim jaa'a akhii obboleessi kiyya dhufe jechuudha. Wara'eeytu akhii jalaa kun obboleessi kiyyaan arke. Amma kaa jaa'an fi limaadi akhiin faa'ilun marfuu. Alaamaan rafii dammatu muqaddaratun alaamaa qabla liyaa'i jenna jechuudha. Yaattii mutakallim tanaan dura waan jiru. Egaa kasraa san ilaa. Mana min zuuriyaa ishtagal maali biharakatil munaasabati liliyaa'i bakka. Yaattii wanni isin duraa kasraa ta'uu barbaade. Waawatti wanni isin duraa dammaa ta'uu barbaade. Alifatti wanni isin duraa fataa ta'uu hin dirqamaa'u. Yoo fataan hin jiraatin hin jiraattu alifattiin. Wara'eeytu akhii wamarartu bi akhii kun olaamu. Gaafa akkana asmaa'ul khamsaa sanii miti jechuudha. Wa qawlii ta'aalaa akka jecha rabbi ol ta'eeti. Inna haadhaa akhii lahu tis'un wa tis'uuna na'jatan jedhe. Inna haadhaa akhii jechuun inni kun obboleessa kiyya. Akhii jedhee bakka tanatti imma gartee khabara innaa taate laa. Akhiin kun khabara innaati marfuu alaama rabbi dammaa muqaddara alaamaa qabla yaa'il mutakallim jenna jechuudha. Jedha. Khaamisan shanaffaani wayushtaratu ulaagaa godhama maatiif fi fuu fuu san keetti jechuun fuuka bakka jenne sanitti khaasatan fuu qofa immoo an takuuna khaaliyatan min almiimi miimirraa duwwaa ta'u sharxiin isiin asmaa'ul khamsaa taatuun miimattii qabaachuu dhabu miim qabaannaan kuttee harakaa zaayiraa ta'a. فإن كانت الميم في آخرها ميمتين آخر سي خيس يجرات أعربت بالحركات الزائرة وقف حركة ظاهرة إرابة قدمت ناو هذا فموكا جن لام فوكا مت gaafni asmaa'ul khamsaa taatu hoggaa miimiin qabaatin jechuudha. Asliin fuutanii bar ismi ta'ee ismiin qubee sadii gadi hin jiru. Yoo qubee sadii gad ta'e waan irraa gatamee jira malee akkasitti miti jechuudha. Amma damuun yoo fudhatte laa daal miim lama qofaa miti waan irraa gatamee jira damawwun. Yaduun yoo fudhatte maasiis yadawwun waawiitu irraa gatamee jira. Ismiin akkanaa hedduu jira jechuudha. Amma asittis yoo miim kun karra deebi'u ta'e yoo miim qabaate iraaba kanan arrabamtu asmaa'ul khamsaa miti jechuudha. Harakaa zaahiraadha. Hadhaa famuka. Nazzif famaka, nazara xabiibu ilaa famika nolaamma. Akkana jenne jechuudha. Haadhaa famuka ogenila harakaa zaayiraadha. Famuun gaa khabara ta'a. Haadhaa mubtadaa ta'eeti famuun khabara ta'e marfuu alaamara fi dammaa zaayira jenna. Nazzif famaka afaan kee qulqulleessise waa kadhu jechuudha. Nazara xabiibu doktorri ilaale ilaa famika gara afaan keetii jechuudha. Akkasii miti doktorri ilkeetti hagaa. Ilaa famika jechuun gara afaan keetii. Fami jennee kunoo kasraa goone. San qofaan maasiis waytaratu je. Saadisan jaaffaa maas ulaagaan jaaffaa waytaratu ulaagaa godhama. Fi zuu zuu keessatti khaasatan zuuma qofa. Tareefuutis fuu qofa jenna. Tunis amma zuu qofa an takuuna bima'anaa saahibiin. Ma'anaa saahib ta'uu qabdi jechuudha. Zuu maaliin saahibu maaliin jechuudha. Abbaa qabeenyaa. Akkasii mitire nahu akuuka zuu ilmin. Obboleessi kee saahiba ilmiiti jechuudha. Nama ilmiiti boo warra ilmiitiin ni dhiisi. Fa'in kaanat yoo taate zuun sun bima'anaa alladhii. Zuu ma'anaa alladhii jira laa. Ma'anaa alladhii mawsuula asmaa'ul mawsuulaat keessa tagaltu san. Ma'anaa alladhii yoo taate buniyat ala sukuuni yookiis as keessaa hin galtu. Sukuuna irratti bannaamte jechuudha. Watalzamul waa yookiis yeroo hunda waa'u qabdi isiin waa'u irraan jijjiiramu. Juzul kalimaadha. Nahu jaa'anii zuu qaama. Agartaa alladhii qaama jechuudha. Inni dhaabbate sun jechuudha. Alladhii qaama kana taa kun olaa gaafa san. Saniifuu zuun sun ma'anaa saahib ta'uu qabdi. Ma'anaa gartee saahib yoon ta'in iraaba kana iraaban godhamtu jechaadha. Ma'anaa allazii faa taatu jira. Hoggisan sukuuna rabbannaamti. Waaw irraa hundeemu waawatti mallattoo rafiitii miti jechuu gaasan. Maashaa Allah. Ulaagaan asmaa'ul khamsaadhaa kana la. Nuti gabaabsinee wanni qabannu asmaa'ul khamsaan iraaba isaa kana iraaba godhamuuf mufradaa ta'uu, mukabbaraa ta'uu, mudaafaa ta'uu, idaafaan siidhaa waan yaatti mutakallim hin ta'initti ta'uu, fuu qofa keessatti maasiis miimirraa duwwaa ta'uu, zuu keessatti maasiis zuu ma'anaa saahib ta'uu, hanganuma kana qab goonee qabnaan isuma tanaatiitu waan guddoo takka jechuudha. Maasha Allah. Barnoota keenya har'aan tana asumatti yoo dhaabne gaariidha. Kunuu waan guddaadha. Warra waan barateen fayyadamu rabbi nu haa godhu. Akka nu jalaan kunnes innumaan nu jalatti haa qabu. Isumaan nama jala teessa malee baru waa qu'atteefis miti. Isumaan namaa galchan maasiisi rabbi isinii hafaa galchu. Asumatti dhaabbannaa. Wa sallallahu alaa nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.